Maali aadaan akka soddaa dararuu kun? Yaa warra arsii fuudhee argee arsitti heerume. Gaalli isinumaan kee wallaahi isin gaalli isinumaan kee wallaahi. Gaalli isiniin kee wallaahi. Wallaahi addunyaa kanarraa osoo namni dhabame arsitti heerumu. Arsii jibbeetii miti beeka. Arsii jechuun goota. Nama jaalallee beeku dhiirti arsii tun ni beektanii. Dhiifama na gaafachiisan jechuu sodaadhe wallaahi. Dhuga feetanii mi? Baxxaanii as bituu hin danda'u. Takka baxxaanii ana bichisiisan dhiifama na gaafachiisan. Warra keenya dadararan haadha faaxeetiif aslii bira akka na geessan jechuu sodaadha sii galtee. Yoo marsiin na fuute jaarsa kiyya rahaan harkatu. Gacciiseen bulu haga na hiiku. Haga na hiiku gacciiseen bulu. Yoo Khiyaar Bashiir jaartii tanaa wajji jiraate antal sharmuuxaati. Yoo Khadiir Khiyaar Bashiir jaartii tanaa wajji itti mudde an sarittiidha wallaahi. Wallaahi wallaahi. Naasir Naasir Aanolay kan laal lubbuu itti fidanii laal. Naasir Aanolay kan lubbuu itti fidanii lubbuu itti fidanii gabbee ragaxee muka kaayee asatti itti kaayee ofirraa dhorke. Dhiira haati teesse. Gobazii kiyya. Wallaahi isa qofaaf hin quudhaboo ishiishe aboo Naasir Aanolay oliin si haa deemu. Nu gammachiise wallaahi akka malee gammannee rabbi san booda mucaa san riskillee rabbitti cabsee beeka. Asitti itti kaa'e laal dhukkee irraa kaasee innaati libdaa jeeni afaan amaaraa kana hunda narrabsee innaataachuun libdaa jeeni firraa dhoolkee ijoollee arsiidhaa qat godhee amma hawwii teenna hawwii teenna hawwii teenna akka jaaniin si galtee wallaahi wallaahi hawwii teenna akka jaaniin Nutis ka amma ijoollee hargeedha. Ijoolleen hargee beektaa duraan nama jala galti. Dubartiin faan beetee gosaa fi lammiin qabdu dubartuma taanaan shimala kana beete shimala kanatti ol qaqqabnaan shimala kana faan kaatu dubartiin arsii fi harargeen qabdu shimala kana beeti arsiin shimala kana qabdi qabaachuullee baattu ani hin beeku walla isiin itti godhan malee gisee gabbaatu amma meeshaa gabbaatu akka takka illee nama agarra yoo nan agarno hundinuu uumaa kee kee takka gurbaa dhiyoon tana meeshaan gabbaa isaa eenyu maqaan isaa barreessaa mee dafaadha eenyu dhiyoon tana quxiin isaa gabbaa isaa eenyu maqaan eenyu barreessaa mucaa arsiidhaa san as gubbaa akkanatti yoo tokko eenyu maqaan isaa barreessaa barreessaa ka barreessaa maammedha hafarsoo miti hafarsoo illee qabu Maamata eenyuti? Afarsoo miti afarsoo. Dafaa barreessaa maqaa isaa. Maamad Abdallaa. Amma ijoollee arsiita meeshaan gabbaa ta'e numa agarra. Wooma xixiqqoo tokko xixiqqoo takka ayyaa wallee sunuu kiniin isaa maaltu beeku wallee barbaree nyaatanii barbaree itti tufaa dhalaan jalaa naftu. Wallahi la waan xixiqqishoo qabanillee sanuma dhiiroo amma dura seenaa dalaganii jiranii seenaa sun mataa keessa seefnu taate. Moo tanumti agarra tana. Hin beeknu gaallaa waa lamni hin beeknu. San isiniin wal faama nuti nun dakalu waa'ee afaan aybii keessa. Garuu ijoollee arsii qaanfadha. Namni akka itti isinirraa fuudhu wallaale akka itti isin heerumu wallaale. Nama isinirraa fuudhe mataa qabdanii yaa'inaan nama isin heerume gurra qabdanii yaa'inaan qaanyiidha. Laal Ijoollee arsii tana ta miidiyaarraa tana maaltu daafni beekta? Nama akka Naasiruu Alaalee san goota san diddawaaf. Ijoollee laal afaan Arabaatiin arrabsee ijoollee arsii tana afaan arsiitiin afaan maaliitiin arrabsee fixee afaan Amaaraatiin arrabsee isgoo maarinnaa Kiristoos goosise ijoollee arsiidha. Naasir Aanolee akkana sagachiise. Mee ijoolleen arsii isaanii dhiira Jamiilaa maaltu hin? Ni sodaatarree aslii beekani aslii laal akkana muka kaayaatti darba abbaa fedhen beeku. Wallaa akka harargeeti asliin naman tuqu namatti hin gufatu ka tuqe immoo akka harargee kana akkana mukatti darba irraan qaanfatu. Wallaahi ilmaan haadha salan jaan arsii akka harargeeti kiyyaan hin tuqan fitti. Kun miskiintichi ifiif ammoo fuudhee maal jaaniin miskiintichi. Dalagaa dhalaa harargee fudhachuuf dalagaa sana biyyee naquu deeman dalagaa khiyaar bashirin naquu deemanii beeka biyyee. Si galtee? Maa harargee san bultii keessa teessii haa jalaa deemtuu waa haa dhabanii haa miskiina hojjechuuf dalagaa isaanii dalagaa bishaan dalagaa khiyaar bashir akkana quba kan jechuudha. Ijoolleen arsiidha. Hinaaftu. Hinaaftu. Hay obboleessa keessan bakka fedhe irraa fuudhee mirga hin qabu. Qoy namni sodduma dara warra soddaa maa darartan boo isin ijoollee arsiidha. Isin hiriyaan qabdanii warra soddaa kana malee. Ani naman waan arge nama akka argin agarra wallah. Alhamdulillah rabbil alamin ka ummata abshaala kanarraa na qala yaa rabbi. Wallah ka islaama na gootee islaamummaa keessaa ijoollee harargee na godhe alhamdulillah. Ijoolleen harargee bar nama irraa fuudhe kabaja akka deddeemtiin wallahi. Wallaahi nama intala irraa fuudhe akkana deddeemtiin. Nama gurbaa isaanitti heerume allaa akkana shururuu shururuu gooti wallahi. Maqaa rabbi wallahi. Wallahi ganduun manaan hin jeenaa wallahi. Rabbiin halkan.